Vidiyoon afaan Amaariffaa kunis ammas carraa qaba. Namoonni TikTok irra jirtan immoo YouTube irra deemuudhaan baankiiwwan Itoophiyaa jiru akkasumas immoo withdraw gochuudhaaf USD tokko irraa jalqabdanii withdraw gochuu dandeessu. Taasii keessan guyyaatti sa'aatii 3 hojjettanii akkaataa kamiin akkasiin sa'aatii tokko qofa keessatti xumuruu dandeessan isinittan argisiisa. Akkuma baay'een keessan beektan chaanaaliin keenya hojiiwwan onlaayiniin haaraan gaafa dhufan isin biraan ga'uudhaan dursee beekama. Har'as immoo gaaffii baay'ee keessan irratti hundaa'uudhaan hojii onlaayinii haaraa isinii qabadee dhufeen jira. Appii kana irratti hojii onlaayinii kan biraa hojjechaa jirtu illee yoo ta'e appii kana hojii onlaayinii kan biraa bukkeetti appii hojjechuu dandeessanidha. Sababiin isaas immoo appiin kun baakgiraawundi irratti ni hojjeta. Kana jechuun isin appii sana irra deelii taaskii keessan jalqabsiistanii bakka biraa yoo deemtan illee inni isiniif hojjeta jechuudha. Inni kan biraa appii kana irratti deelii taaskiin keessan guyyaatti sa'aatii 3dha. Garuu immoo viidiyoon irraa isinitti argisiisu amma xumuraatti yoo ilaaltan deelii taaskii keessan guyyaatti sa'aatii 3 hojjettanii akkaataa kamiin akkasiin sa'aatii tokko qofa keessatti xumuruu dandeessan isinittan argisiisa. Inni kan biraa immoo appii kanarraa withdraw gochuudhaaf baankiiwwan Itoophiyaa jiru akkasumas immoo withdraw gochuudhaaf USD tokko irraa jalqabdanii withdraw gochuu dandeessu. Kun immoo baay'ee ariifadha jechuudha namoonni namaaf feertanii hojjettaniif. Kuni baay'ee ariifadha deelii taaskii keessanii seeraan hojjettan immoo isa immoo gaafa USD 10 geessan akkuma appiiwwan kanneen biroo withdraw gochuu dandeessu baankiiwwan Itoophiyaatiin. Kanaaf namoonni hojjechuu barbaadan amma hojjechuu dandeessu. Koomishinii isaallee gaariidha. Parsantii 16 irraa jalqaba. Namoonni tiimii ijaartanii hojjechuu dandeessan isallee achirratti tiimii ijaartanii appii irratti hojjechuu dandeessanidha. Kanaaf amma appii kana akkaataa kamiin akkasiin jalqabdan akkaataa kamiin akkasiin hojjettan isteeppii isaa guutuun isinitti argisiisa. Hundumti keessan iyyuu viidiyoo kana seeraan ilaala. Sababiin isaas immoo isteeppiin ani isinitti argisiisu irra utaaluun keessan waan isin dhabsiisuu qaba waan ta'eef viidiyoo kana amma xumuraa seeraan ilaaluu keessan hin dagatina. Yeroo darbe immoo viidiyoon afaan Amaariffaan hojjedhe viidiyoo kana irratti haalli intarneetii torban tokko jedhee hunduma keessanii beeksiseen ture. Viidiyoo afaan Oromootiin illee beeksiseen ture. Baay'een keessanis irratti hirmaachanii hin jirtanii viidiyoo sana irratti hin hirmaanne. Garuu abbaan carraa viidiyoo kana irratti beekamee jira. Viidiyoon afaan Amaariffaa kunis ammas carraa qaba. Namoonni TikTok irra jirtan immoo YouTube irra deemuudhaan viidiyoon amma isiniif hojjechaa jirus ta'ee akkasumas immoo carraa kana irratti hirmaachuudhaaf kan isin irratti argattan YouTube irra deemuudhaan @Dani TV 93 jettanii search gootanii achirra erga deemtanii immoo viidiyoo tampanaalii kan ofirraa qabu irratti viidiyoo sana laayik gootanii koomentii gaarii ta'e yookaan immoo koomentii wanta isinitti tole barreessuu dandeessu. Arrabsoodhaan alatti abbaan carraa immoo yeroo itti aanutti ni beekama jechuudha. Hundumti keessan irratti hirmaachuu dandeessu. Amma gara viidiyoo irratti adeemna. Of eeggannoon jalqabaa isin amma appii kana jalqabuu keessaniin dura gochuu qabdan inni dura sa'aatii keessan sirriitti ilaalaa. Baay'een keessan deelii taaskii keessan osoo hojjetin sa'aatiin keessan isin jala darba. Kanaaf yoo xiqqaate deelii taaskii keessan hojjechuudhaaf akkuma isinitti hime sa'aatii 2 oltu isin barbaachisa yookaan immoo sa'aatii tokko keessatti xumuruu dandeessu. Garuu immoo dursitanii yeroo appii kana buustanitti sa'aatii keessa ilaalachuu qabdu. Maaliif hojiin guyyaa tokko kan dhumu sa'aatii kana appii kana irratti galgala sa'aatii tokkottidha akka kan Itoophiyaatti. Kanaaf isin appii kana kan buusuu qabdan sa'aatii 12 dura yookaan sa'aatii 11 dura hin taane taanaan galgala sa'aatii tokko booda viidiyoo kana ilaaltanii appicha buustanii jalqabuu qabdu. Amma appicha sa'aatii kana buustanii baay'een keessan immoo galgalan galmaa'ee jettanii warri yaaddanii sana booda torban gaafa guuttan guyyaa 6 yookaan guyyaa sanitti taaskiin keessan sin jalaa dhumu jira. Akkas jechuun miti ishee appichi akkuma bilbila keessan irratti bu'een sa'aatiin isaa lakkaa'uu jalqaba. Isin galmooftanii dhiistanii ashaaraa kennitanii dhiistanis. Kanaaf maal gochuu qabdu jechuudha. Wantoota ani isinitti himu kana sirriitti hordofaa. Sa'aatii keessan sirriitti ilaalaa appii kana buusuu keessaniin dura yookaan immoo galgala sa'aatii tokko booda buustanii sa'aatii 24 qabdu waan ta'eef yeroo isin mijatetti seentanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Amma gara viidiyootti adeemna. Liinkii appii kana koomentii irra isinii kaa'een jira yookaan immoo Telegram chaanaalii keenya @Dani Multimedia jettanii achirrallee isiniif kaa'een jira. Liinkicha koomentii irraa argachuu dandeessu. Piinii isinii godheen jira. Piinii yoo ta'uu baatis immoo koomentii irratti kana nani barreesse liinkii appii jedhee kaa'een jira. Telegram chaanaalii illee kaa'een jira. Kanaaf liinkii appii akkasumas immoo Telegram chaanaalii keenya achirraan argachuu dandeessu. Amma erga liinkii appicha argattaniin booda akkaataa kamiin akkasiin appicha jalqaba hojicha jalqabdan isinitti argisiisu. Liinkiin koomentii irra isinii kaa'ee yeroo tokko erga tuqxaniin booda xiqqoo ishee erga barbaadeen booda haala kanaan isinii bana. Kun amma banaa jira. Erga isinii baneen booda jala kanarraa start earning kan jedhu jira. Kanaan itti mare jechuudha. Isa kana ni tuqxu. Erga xiqqoo tuqxaniin booda xiqqoo isinii barbaada. Sana booda akkas isinii dhufa. Install kan jedhu yookaan immoo in Play Store kan jedhu kana tuqxanii appicha ni buustu jechuudha. Yoo barbaadan search gootanii illee buusuu dandeessu namoota liinkiidhaan sin didee fi garuu erga buustanii steeppii isaa hordoftu erga buustaniin booda Google login isa jedhu kana ni tuqxu. Open ergattaniin booda jechuudha. Sana booda emailii bilbila keessan irra jiru ni filattu. Emailii bilbila keessan irra jiru erga filattaniin booda agree and share kan jedhu kana ni filattu. Emailii keessan erga filattanii kunoo kana itti maree kana jechuudha. Steeppii kanarra dogoggorrii naarra darbina. Amma loading jedhee banaa jira. Xiqqoo ishee eegdu jechuudha.
Sana booda haala kanaan isinii dhufa. Gubbaarratti country region kan jedhu Itoophiyaatti jijjiiradha. Namoonni biyyoota biraa jirtan illee rakkoodhuma tokko illee hin qabu. Isin fayyadaa ejentii faa taatanii hojjettaa waan ta'eef Itoophiyaa irra gootu. Sana booda immoo inviter ID kan jedhu kana optional isinii jedha. Garuu dirqama keessan galchuu qabdu. Sababiin isaas daa'imandii 50,000 isinii kenna kana galchitan taanaan. Kana osoo hin galchiin darbitan taanaan immoo isin miidhamtu. Sana booda saala keessan female yookaan male jettanii filattu. Warri dhiiraa male, warri shamarranii female taasistu. Sana booda join DesDes kan jedhu kana tuqxanii ni galmooftu jechuudha. Steepii kana tokko irra nu taalina. Sana booda alloo jettuuni asirratti akkuma argaa jirtan 0.5 naa kennee jira jechuudha. Amma steepii isaa seeraan hordofee waan hin baneef 0.5 USDT yookaan immoo 50,000 naa kennee jira jechuudha. Isas immoo seeneen cheekni godha bakka tuqaa lama kana ni tuqna. Erga isa tuqxaniin booda as keessaa kun akkuma argaa jirtan 50,000 naan jedhee jira jechuudha. Kanaaf ammas maal gochuu qabdu jechuudha. Namoonni akkasitti isiniin jedhe homaayyuu gochuu hin qabdani. Namoota ammoo kun yeroo seentan asirratti akka isiniin jedhe amma akka haaraatti deebitanii steepii isaa hordoftanii galmooftu jechuudha isin. Maal gootu isinii gubbaarraa kun ishii kana tuqxanii mallattoo siitingii kana tuquudhaan jechuudha. Loogaawut ni taasistu jala kanarraa loogaawut isa jedhu kana ni taasistu. Sana booda shuur kan jedhu kana ni tuqxu. Namoonni 50,000 isinii kenne kana deebitanii tuqinaa ishii. Loogii kan jedhu kana tuqxanii iimeelii bilbila keessanii filattanii ammas steepinaan isinitti argisiisee hordoftanii seeraan galmooftu jechuudha namoonni isin argan. Sana booda asirraa dhuftanii ejensii kan jedhu irra galtu erga galmooftanii booda jechuudha. Asirratti namoota asirratti akkaataa kanaan isinii dhufe isin karaa sirrii galmooftaniitu create an agency isa jedhu kana tuqxanii yeroo barbaadanitti ejentii ta'uudhaaf apply gochuu dandeessu jechuudha. Unbounding isa jedhu kana tuqina create an agency yeroo kana tuqxanii asirratti waan inni isin gaafatu maqaa keessan create an agency kan jedhu kana irratti wanta barbaadan barreessuu dandeessu. WhatsApp qotuu lakkoofsa keessan family name keessan jechuudha. Fakkeenyaaf ani Dani family akkuma jedhe isin maqaa keessan ni barreessitu. Sana booda immoo warri agency irra gaafa seentan jechuudha. Agency kan jedhu kana tuqxanii gaafa seentan asirratti akkaataa kanaan isinii dhufe join an agency isa jedhu kanaa fi create an agency jedhu isinii dhufe isin amma karaa seeraa hin galmoofne jechuudha. Kanaaf join an agency isa jedhu kana tuqxu. Sana booda enter agency ID isa jedhu kana ID naan isinii barreesse kana jechuudha. Isa tuquudhaan next jettuun jechuudha isin. Next jettanii sana booda account keessan verify akka gootan haala kanaan isinii dhufa verify ni taasistu jechuudha. Agency join gochuu baannaan verify isinii dhufu yookaan immoo verification isa jedhu kana tuqxu. Verification isa jedhu kana erga tuqxaniin booda asirratti haala kanaan isinii dhufa verify no isa jedhu kana tuqxu. Ashaaraa keessan kennuudhaaf jechuudha. Sana booda viidiyoo dhaabdanii dhaggeeffachuu dandeessu. Sana booda bakka kana tuqxu bakka kaameraa kana tuqxanii suuraa ni kaatu bakka ifaa ta'etti suuraa ni kaatu. Sana booda next jennattaniin haala kanaan isinii dhufa suuraa keessan geengoo sana keessa isinii kaa'achuudha. Yoo seeraan isinii fudhate akkasitti verified isiniin jedha. Review erga jedhee xiqqoo tureen booda akkasitti taanaan accounting keessan verified ta'eera jechuudha. Amma verified ta'utti immoo taaskiin keessanis isiniif hin banu waan ta'eef irra deddeebiidhaan verify gootu bakka ifaatti. Tolee erga isa kana xumurtanii amma kan isin gootan sarchii bakka sarchii kana deemtu. Gubbaarraa bakka sarchii kana deemtu jechuudha. Asirratti ID kana barreessitu roomii kiyya dhuftu jechuudha. Amma deelii taaskii keessan hojjechuudhaaf anaanis wal quunnamuudhaaf ID kana barreessitanii gubbaarraa sarchi gootu. Sana booda maqaan Daanii jedhee akka isinii dhufa isanii tuqxu. Erga isa tuqxaniin booda asirratti enter kan jedhu jira. Profaayilii kiyya jalarra kunoo bakka kanarra enter isa jedhu kana tuqxanii join ni gootu jechuudha. Roomii kiyya keessa isin fida. Neetworkii amma neetworkii baada akkasii yoo isin jedhee neetworkiidha. Irra deddeebiidhaan isa tuquudhaan akkasitti roomii keessa isin fida. Roomii keessa dhuftanii taaskii keessan hojjettu jechuudha. Lakkoofsa tokko jalqabanii amma 24 jiran irra teessanii hojjechuu dandeessu. Roomii kiyya keessa amma karaa hin jiru amma banamutti jechuudha. Yeroo isin dhuftanitti garuu banamuu danda'a. Gaafa inni baname garuu lakkoofsa tokko irra teessanii 2, 3, 4 irra teessanii hunda xumuruu dandeessu jechuudha. Kanaaf taaskii tuqxu amma jala kanarra. Taaskii gaafa tuqxan akkas isiniin jedhe taanaan isin namoota ashaaraan kennanidha. Kanaaf yookaan immoo ashaaraa kennitanii kan isiniif hin fudhatamnedha jechuudha. Amma isinii fudhatamutti taaskiin keessan isiniin dhufu ni eegdu jechuudha. Tole amma immoo akkaawuntii kanarratti immoo seeneen isinitti argisa. Amma ashaaraan kennameera. Bakka taaskii ni seenna. Bakka taaskii gaafa seentan bakka kanarratti akkasitti xiqqoo ni barbaada jechuudha. Neetworkiidha kun amma ashaaraa karaa seeraa waan hin kenneef deelii taaskiin kiyya naa dhufeera jechuudha. Jalqaba irratti 12,000 fudhattu. Saatii isuma tokko saatum tokko hojjettu lamaan saayyuu. Itti aanee immoo 70,000 isinii kenna. Saatii sadaffaa immoo
bakka sadaffaa jiru kanarratti immoo sa'aatii tokko teessanii 3,000 hojjettu jechuudha. Garuu immoo isaan kana sadaniyyuu bakka tokkotti hojjechuu dandeessu. Akkamitti kan jedhu immoo isinittan argisiisa. Asirraa akkuma argaa jirtan teessoon isaan kun jechuudha. Teessoo bifa warqii amma jiran bira yoo gaafa isaan jiran garuu achirra taa'uudhaan sa'aatii keessan sadanii bakka tokkotti isinii lakkaa'a. Kun amma ruumii ejentii kiyyaa deemee isinitti argiseera. Aayishaa jedhamti ID isinii barreesseera. Kun ruumii kana amma lakkoofsa 1 jedhan kun teessoo warqiiti. Asirra yoo teessan kan sa'aatii sadanuu kumni 12 kumni 70 kumni 3 sunis iddoo tokkotti isinii lakkaa'a jechuudha. Deelii taaskii keessan irratti bakka tokkotti isinii lakkaa'a. Kanaan maal gochuu isinirraa eegama isin kileem gochuudha sa'aatii tokko teessanii jechuudha. Yoo immoo teessoo warqii sana dhabdan sa'aatii isa jalaa irra tokko teessanii teessoo warqii irra immoo sa'aatii tokko teessanii akkasitti illee fudhachuu ni dandeessu jechuudha. Innaa deelii taaskii keessan haala kanaan ni hojjettu akkasiin jalaan darbine akkasiin jalaan gubanne seeraan hojjechuu qabdu shi waan tokko osoo hin darbini. Tolee amma immoo erga deelii taaskii keessa wanni gootan immoo nama akkamitti akka affeertan isitti argisa. Invitation irra galtu nama affeeruudhaaf. Erga achirra galtaniin booda jala kanarraa invite friends kan jedhu jira sanii tuqxu. Invite friends erga tuqxanii asirratti namoota hostii taataniif user invite link qofa isinii dhufa. Namoota immoo ejentii taataniif immoo isaan kun sadanuu isinii dhufa. Kanaaf isin warra ejentii taatan host inviter link kan jedhu kana tuqxanii namootaaf ergitu warra kaan immoo userii erguu dandeessu. Sana booda inviter code irratti ID keessan kana ni galchu. Ila bakka kanarraa ID kana profailii keessan jala jiru ni galchu. Sana booda namoonni sun gaafa isaan hojjetan sa'aatii 12 sa'aatii tokkoffaa gaafa galmaan jechuudha. Waan galmaaniif 12,000 isinii kenna. Itaan immoo yoo isaan recharge godhan 22,000 isinii kenna. Yoo isaan geemii taphatan geemarii yoo ta'an immoo 25,000 isinii kenna. Kuni nama tokkorraa kan isin argattanidha jechuudha. Kun hundumtiyyuu asirraa immoo kan argattan gaafa doolaara tokko geessan yookaan immoo 100 geessan withdraw gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf hojiin isaa kana fakkaata. Yeroo ta'anitti immoo akkaataa kamiin akkasiin withdraw taasistan isinittan hima. Hundumti keessaniyyuu appii kana irratti seeraan hojjedhaatii irraa fayyadama. Sababiin isaas immoo appii haaraadha. Appii haaraa immoo namni dursee isinii irraa fayyadamaadha waan ta'eef isinillee appii kana irraa fayyadamuu qabdu. Waan hundumayyuu steepii isaa hundumayyuu hordoftanii jechuudha. Namoota immoo dafaa dafaatee affeera. Namoonni sun gaafa isaan galmaan immoo doolaara tokkorraa doolaara 5 doolaara 10 taasisanii daftanii irraa baafachuu dandeessu jechuudha. Naa kana fakkaata deelii taaskii keessanis immoo hojjechaa deemtu. Namoonni immoo dhufan sunis immoo yoo nama hojii ta'anii hojjetan ta'e immoo geemarii ta'uu danda'u asirratti dabalataan koomishinii gaarii illee argachaa deemuu dandeessu. Sababiin isaas immoo ji'a tokkoof kan turu parsantii 16 irraa ka'a waan ta'eef ammuma daftanii exchange garaagaraa yoo jiraate irraa fayyadamtu jechuudha. Kanaaf haalli hojii isaatii kana fakkaata. Yeroo ta'an immoo akkaataa kamiin akkasiin withdraw taasistan isinittan hima akkasumas immoo gara kooniitti illee akkaataa kamiin akkasiin jijjiirtan isinittan hima waan taaraan abdeetii ta'es immoo jiraate isinittan hima jechuudha. Isinittaa tolu jabaadha.